tarkaanfiin tun hangam takka deemuu deemti tarkaanfiin faannoo rabbantan tun hangam takka deemuu deemti poolisiin oromiyaa odoo haati isaanii kasi bochuu I am sure itti dhageemuu dhabee hin jiru garuu ajaja malee waraanni tokko lolan banu akkuma gartee karaa keenya kana faannootti hin banina jedhanii waraana bilisummaa oromoo ajajoonni isaan dhorkanitti isinis waraana mootummaatiin faannootti hin banina jedhanii dhooysaa dhorkaa baatanii ummata oromoo gadii siyaasaa godhatanii jechuudha ittiin daldaluudhaaf gara lachuutiin haa ta'u arra gootan wahuma wal fakkaatu kibba bahatti kibba oromiyaa godhu jirtan wahuma wallagga bahaa gootan arra faannoo ziyaad barree hidhachiiftanii ummata qulqulluu booranaa rabbobaaftanii jechuudha maaliif waraana bilisummaa oromoo adamsinaa jettanii gootan waraana bilisummaa oromoo adamsuu fi ummata oromoo balleessuu maaltu waliif fida amma dheengadda nama 4 ummanni nagaa ajjeefame nama 8 kamana wallaan saa jiru jechuudha oromoonni boorana oromoonni keenya angafa keenya hoggaa feenuga angafa keenya naani gar hoggaa isaan dhiiga bo'en namni garagalee ilaalu hin jiru jechuudha maaliif ummata kana cufa itti bobbaasuun barbaachise Mustafeen shaanxaa keeti bakkumaati fuutee keessa taa'a bakkumaati itti ergite taa'a inni onnee fi mooraala dhaqee ummata booranaatiin dha'u hin qabu garuu kun Abiy Ahmed lakkaawe kaalkuleet godhee ummanni boorana dhumuu qaba irra murteessee jechuudha maaliif akkamiin murteesse odoo ummanni kun faannoo Soomaaliitiin dhumaa jiru maaliif calje'amee itti ilaalamuun barbaachise gaayoo ummata kanaaf dhaabbate ta'e maaliif barbaachise bulchaan oromiyaa shimeedhaa jechuu dandeessan quba aanennan quba abba guddoo karagaraa aanaa itti oromoon shimallis qabri warra isaaniitu gurgurachuu jira shimallis ilmaan tuulamaatu hawajji dhalateen lafarraa dugugaa jira booranaaf naasuu takkan qabu irraanfadhaa kana irraanfadhaa garuu ajaja biyyaa ka ifiinjoo hamaqaa prime ministerii ifii kanne kun maaliif gidiraa ummata keenyaatti usa ummanni booranaa yakka maal dalage khara maal godhan at the same time jarri kun media Somali shiftoota Ziyaad barree kanaan ogaaden keessa dabruun footoo waraana bilisummaa oromoo itti erganiiti isaanii nu weerareetanaaf dhooyne ja'aati politicize godhaayi jedhaniin okay jarri san footoo san coobaasanii waraana bilisummaa oromoo asiinu seenee jedhan jechuudha waraanni bilisummaa oromoo har'a ogaaden seenee dhawe kun dur maaliif seenee ogaaden achi dhawuu dhabe har'a maaliif dhawa okay kun waan oromoon if gaafachuu qabu guddaadha jechuudha okay naannaa waraanni bilisummaa oromoo itti arkama jaancufa abiyyi yoo ummanni naannaa wasanii baanziilli irra naqamee gubame dhimma tokkoon qabu jechuudha abiyyi aangoo malee namaaf dhimma hin qabu biyya jechuun silaa ummataani yoo ummanni hin jiraanne biyyi hiikaa qabu Abiy Ahmed ummanni hangi finfinnee san qofti yoo jiraateef oromoon cufti dhume dhimma hin qabu jechuudha oromoon horii abbaan qabne hiyyeessate jechuudha horii kana bineensi hoggaa abbaan qabne bineensa fedhe dhufee nyaata waan oromoon bulchaan qabne abbaan qabnee fi warri adda adaree keessa taa'ulleen arra oromoon dhaadatanii jechuudha gabbaanii warri bara tokko dhiirummaa isaaniif irraa mulqee kaala zaaree alaayyoom jedhan warri duroggaa dhiirti lamachi asbaata shanii joggaa ton xaajjanii ganda keessa seenaniitu arra onnee dhawatee gabbee oromoon waajaa jechuudha hoggaan akkana joo nama tokko kana maanniin kabaja sabaa saka sabaanniin kabaja gaafa garuu gabbu'anii saba oromoon quba laatan I have no excuse numaan ja'an waan hin jechuu qabu jechuudha kanaaf ammallee bulchitoonni naannaw Harargee bahaa tokkoon keessan ka araddaa ta'ee kamali tehe ka asii tehe mootummaa shiftaa Ziyaad barree kililii shaniitii fi mootummaa warra adda adaree kanarra akka maallaqa miliyoonan fudhachuu jirtan tokkoon keessan beekamaa jechuudha
Oromoo nu jala jilbifachiisa akka Oromoo nu jala deebitu nuti bulchinu dhaqaati Oromoon akkana ja'anii quncee muka tokko muka biraan taatu je quncee feete fuutee bakka takka maxxansitu quncee biraan taatu jarri amma gadameessa keessa gadameessa jaarrate arra Oromoo arrabsu kun 2018 gaafa nuti biyya dhayne akkuma Kaaba mana rabbiitiif suduudanitti jilba Johari suduudanii rabbii ji Oromoon akka nutti naarre madura wali aarre nu araarsii jedhaniin miile Johar Mahammad dhungatanii jechuudha warri arra Oromoo irratti kana jiru kun so isaan yeroodha wajji deeman akkumaan amma dura jee gaafa lola sargootis banda Somaaliitii wajjin ummata miidhaa turan gaafa lola dargiitis dargii hojjitaanii nama miidha gaafa wayyaanee taatu wayyaanetti ilma galaniiti daaspooraa isaanii kana biyya alaatii guuranii maal godhan biyya alaatii guuranii Tigraay geessan muka jajjaarranna jan muka warra isaanii gartee rileeshinii warra isaanii fi warra Tigraay kan oli fidu jechuudha mukni kun kaabalu muka muka hedduu jaarratan Tigraay keessatti warri adda daree keessa jiru kun adda daree keessa jiru kuni jechuudha. So maal jechuu barbaadeeti ummanni Oromoo waan godhatu maaliif namni tokko Oromoo jan addunyaa tanarratti naafne akkuma Oromoo godhachuu qaba. Okay? Akkuma Oromootti. Arras jarattiin tun akkuma kalee Tigraay jala fiidee Oromoo miidhaa baatetti arra qaawni xiqqaan tokko mul'atee fi mootummaa kana jala seentee kara kanaan mootummaa kililii shanii jala seentee wanni isiin Oromoo irratti aggaamatte laafaa miti jechuudha arraba dhiisi nama narrabsine lakki hin arrabsine nama narrabsu annama narrabsu jecha abbaan je'en deebi'ee ja'an malee nama narrabsu nama arrabatti amanu miti annama yaadatti amanu gaafa garuu isin gabbaatanii ummata Oromoo akkasii arrabsitan isin hin dhiisu gabbaatanii ummanni kun Tigraay ofirraa kaasuu dadhabdan jettan gaafa isin gannaaf yaadate isanii keessa turtanii Oromoon Tigraay maqaa galchite jechuudha akka dhiiraan loltee sanu amma naannawa sanii miti awwadaa maaltutti mucaa xiqqaa firoomsaa kan ganna jaasan Kagazin rasa sando ite sitin dagamu eessa ture gaafa dargaggoonni keessan kun akkana koofee uffatee ma walgayii qaba nagaddiisaa jiru kun gaafa firoomsaan amajjaha awwadaa keessatti dhawame makiinarraa dhasarra ciisu eessa turtan isin where you been gaafa dhiirummaa teessan gurgurtanii arra deeffattanii so isinuma himamaa jechuudha haga Oromoon kabajinatti namni isin kabajun jiru jechuudha ammas dhuga feeta haadaatu isinii dheeraate haada dheeraateeti haada kanarra isin fiisisu jiran gaafa haanni san akkasii asirkifame arrabbi isin nan godhiniin jaaga isin sanuu itti beeytanii bakkuma teessanitti deebitamuu maxaaxaan qabdan dhiifama gaafattanii tanaaf ummata Oromoo dhiisa Oromoo walumaa galatti rabbiin ganna dhufu kana ganna khayrii nu haa godhu ganna Oromoo wal dhageessu nu haa godhu ganna Oromoon teessee wajji wal mari'attu nu haa godhu ganna ka Oromoon ta'in Oromoo keessa seene Oromoo duwidaa garaa godhu nurraa haa qabu wanni keenya keessa gaffa godha kana saniin jiru tanaaf nu cufa rabbiin ummata keenyaaf qalbiyaa kannu hayyoota keenya ka ummata keenya akkana jiru kanaaf gabbahee dubbachaa jiruuf galatooma ka ammoo calji'ee lafa jala waa godhachaa ala kana ammoo akkana mana gaataa'u rabbi si haa gargaaru Oromoon hin baddu Oromummaanis hin baddu Oromiyaanis hin baddu Oromiyaan arra yoo diigamtees boru jaaramti Oromummaan arra yoo diigamtees boru deebitee qabatti warri Oromoon cab'ee wulii hin deebi'u dhabamsiifneettan Oromoon beeytanii jechuudha tanaaf fayyaataa ajjechaan artistoota Oromootirraa haa dhaabbattu artistoota Oromoo ka isin dura dhaabbatee ummata keenya miidhinaa jee maallaqaan bitachuu gaafa dadhabdan gaafa lafa kannitanii lafa isinirraa fudhachuu didan gaafa manguddoo itti ergitanii manguddoodhaan maallaqaan kadhachuu jalqabdanii lakki an ummata kiyya maallaqaan hin gurguru jee bakka inni deemu cufe akkanarra rasaasaan mataa keessa dhooytan ta'e OPD dhuma teessa waliin laallaan jaa fayyaa